Anatti Yaa. bareeddudha. Geesse Baqaati bareennaan nama biraa waan takka hin galchu. natti bareedduu kiyya damma kiyya akkasi. Akkas. Warranii fi adawwiitiya garaa narraa cabsite adawwiitiya ija isaanii narraa cabsite galatti. Ishiin goone boo. Yaa as dhuftee adawwii kiyya fuula adawwii kiyya duratti kana jechuun kun tilliq nagar ነው. Maanguddoo fudheen dhufa qoy maanguddoo fudheen dhufa ijoollee naannoo kiyya ijoollee sitti malu sheeka. Dalagaa jaabuunii fi ati irraa Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. galchitan sana dalaga. Alaikum assalam warahmatullah. Waa isin dubbatartan dhagaan jiru kottaa bee jaarsummaa dhaqaa jira akkaawuntii isa tokkoon bakka biraan jira mucayyoo san bira. Whatsapp WhatsApp aga hun dhufnee jirre. Kottaa bakka achi deemne kottaa sheemammazeesi kottaati achan jira mana lama taa'urra kottaati naa dubbanna soddaa argattanitti kottaa chawa kottaa haa cufa dura cufa dura waa jaalala kiyya dhiiftanii waa biraa qaaqxanii saaliyaa. Wayyee mubee. Ani tokkoffaa si jaalladha. Kan si jaallate anaa qo'ee kaanii nan dhufaayyuu akka shakkineef kuno. Qo'ee kaanii nan dhufaayyuu akka shakkineef kuno. Qo'ee kaanii nan dhufaayyuu akka Dhungadhu la dhungadhu kana dhungadhu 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 la dhungadhu kana dhungadhu dhungadhu mwah godhi. Akkasi akkasi jedhu kun. Kanaaniin ol si naqa kanaaniin ol si naqa kana beekan uummanni ni ergi ilillii takka ergi. Akka laal. Aishi min taamaxallaachuu mubaarakuu dhufeetiti. Nama biraa hin daamsan. Nama biraa isinitti hin fakkaatin okkee mubaarakii. Akkasi Kanaan foola. akkasi. Dhungadhu ammallee kun akkatti la mwah godhi. Yeroo isin sirra buute. Ni sodaataa jiru. Namni biraan dhungatin ala jala. Shaklakum. Yaan dhungatina. Nam tokko hin dhungatina. Na jalaa qoy fooloo si deebisa qoy. Yaa fooloo naa deebisi. Jaalalli jaalalli mooditara naa kenni. Mooditara mana keetii naa kenni illee mooditara sii kennaa atillee ni dhuftaa. Naa jabaadhu jabduu kiyya akkamitti akka ana bira gahuu dandeessu hin dubbannaa. Sirraa na qabe kana sirraa na qabe. Fooloo naa deebisi fooloo naa deebisi. Tole. Akkaawuntii iyyuu sii kennaan akkaawuntiin maqaa fayyaa isaa iyyuu sii kennaan barbaadnaan. Egaa anu anu teetiin isa akkaawuntii maal jetta? Abshir si jaalladhaa si kabajaa. Ah? Thank you. Abbaan barbaade waan barbaade ha jedhu. Ah? Caalaa Nuureetii fi Caalaa Ooroo nan fedhanu si galee nan fedhanu waan an Yaa godhe niin beeku beeka. nan fedhanu ka Caalaa Ooroo sitti erge Caalaa Nuureeti. Dhageessee ka Caalaa Ooroo sitti erge narraa si deebisuu akka narraa si deebisuuti. Si galee ani immoo Akkasi. ofii kiyyaafan si jaalladhe ofii kiyyaafan dhufee jaalala si gaafadhe ofii kiyyaafan komeentii irratti ati fokkattuu Oromoon qabdu hin je Oromoon fokkattuu hin qabdu jettanii kijibdanii kunoo an Oromoo miti moo nan jiraa jette jennaan na seente kanas jechuma sanaan na seente ati onnee kiyya. Yaa. Fataa naa jedhi ishii Meeshaayi. Mee yeroo na argitu kana maaltu sitti dhaga'ame yeroo dhufee akkasitti si bira jiru. An dhugaa ta'utti hin jiru. Akkasi. Akkasi. Yeroo keessaan beekaa. Akkasi jaalallee kootii irraa goraa Nam tokko guyyaa hadhaatii kaasee mucaa kanaan sin fuudhaa mubaarakiin dhiisii jechuu mirga hin qabdan jechuudha. Yoo ol sin naqxe Eedana ol sin naqxe. raggaxaa bulan bar. Eedana raggaxaa bulanii. Sababii kootii moo? Ee. Inaaftuu Rafne hedduu ani qabaan. jiru. Inaaftuu hedduun qabaan sii galee nama natti Eedana naafu. eedana Nama natti naafu hedduun qabaan. Hin dhagahin. Niin beeka Jaartii bar nan qabaa anis eegaa. anis Jaartii nan qabaa eeyyee jaartii nan qaba. Daa'ima nan qaba. Ayyee. Ati naa eeyyamamtuu taatee sittan heeruma jennaan nama galchuu hin qabu. Malee nam takka hin Sanuma galchu. Anaaf si jiruu olii galchu. tanaanaa jiraatan waan ta'eef. Ansaar maaliif erga taartaa moonitara naa kenni bareedduu koo. Bar fooloon aan deebisneen kan namu jira. Deebisee deebisee. Naa kabajuu keessan hin barbaada. Ansaar fooloo sirraa kaasee ni siidhaa deebisee wallaahi. Fooloo sirraa kaaseetiin isiidhaa deebisee bareedduu kiyyaaf. Kanaaf akka soddaatti kabajaa ijoolleen keenya yaani kabaja kennaafi kabaja kennaafi nun jeeqinaa jireenya namaa keessaa ba'aa jireenya keessan jiraadhaa maqaa kiyya dhuftanitti waaminaa mucayyoon na jaallatti annan jaalladha isin waan galche hin qabu dhageessanii waan isin galche tokkitti hin qabu. Yaa hin qabdan hin qabdan dhugaadha sun. Ammaan tan agartanii warri xaallaqna irra jechuu turtan mubaarak sin fadhuu minaamin jettan takkaffaa duraa isaa jaalala na gaafatee iyyaa kun as birallee dhufee sin jaaladha jechuun jira nama 2000 irratti. Min Anatu taama xaallaa ishee. Oromoo fokkottuu hin qabdu. Viidiyoo ati dalagdee gadhiifte Oromoo fokkottuu hin qabdu jettanii ni kijibdanii warri Oromoo fokkottuu hin qabdu jettanii kunoo annan jira an Oromoo miti moo fokkottuu miti jettee ati dalagde jalatti bareedduu kiyya si fuudha natti heerumi siin jedhee si gaafadhe. Imaan jira haqa jirtu. Yaa agaree koomentiin kijibaa naan jaan nama kijibaa sii barreessee. Si jaalladhaa otuun si liqimsee hin jibbu ansaatii kana. Eegalee. Yaa anilleen akkasuma. Mee sirba naaf feeri mee. Maal naaf feerta? Ashiidaa moo? Wama ta'e tokko wayii. Dila reefu dila reefu dila ganama kana muuziqaa warra jimaa irra haayyadeetiin asii dhiichisu jira bara. Dhiisi muuziqaa dhiisi nashiidaa nashiidaa naaf feerta nashiidaa naaf haffasi. Dhageessee mi? Amma bilbila takkichuma kanaan qabaree. Ishi tole. Nama rabbitti amane kan bifti fokkataa iyyoome waa dhabus yoo ta'es rakkataa isa jismiin daaree hin qabne uffataa qaamnis daalachaa'e ita'es fokkataa rabbi isaatti amanee rasuula jaallataa amaanaa rabbiin isaarra kaa'e eeggataa Kanaaf caala mushrika sooressa gabbata boruu bal'ifata deegaa miti inni nu badhaafte diinii raamata keetiinii jedhiin. Akkasi kanoo. Afaan si murin afaan afaan kee deematti nyaadhu. Ameen. Maqaan si hadhaa kaasee bareedduu Mubaarik jedha waama. Barreessi komentiin barreessita. Yaa akkas Bareedduu ni ni mubee qayyarata. jedhaa barreessaa hundi keessan. Bareedduu kooti anaaf bareedduudha jennaan isin wanti ilaallatu hin jiru. Tokkottu maali maali wanti isin jettan hin jiru. Bareedduu mubee jedhaa anatu bareedduu kooti jedhe kanas. Bakka argitanitti bareedduu mubee jedhaa. Nam tokko harkatti qabuun barbaadudha. Bareedduu mubee bakka. Anaa bareedduudha kanas. Shamarran tokko tokko immoo inaaftanii kan waan biraa barreessitan inaafaa keessaa ba'a. Bareedduu kooti. Miira keessaa ba'a. Miira keessaa ba'a. An bakka Ee bareedduu horiin si kiyyaa. jaalachuu turallee Donqooroo midhaan king. bineensuu godhe. Bareedduu mubee jedha. Hundi keessan bareedduu mubee jedha. Deeggartoonni koo bareedduu mubee jedha. Warri na jaallattan ana jedhe anatu fedhe. Bareedduu kooti. Natu kadhate. Bareedduu mubee jedhaani. Akkasi. Saaliyaa. Wayyee. Saaliyaa kiyya. Wayyee mubaarak kiyya. Akkasitti qaba. Geesse Hayyee. maalitti jirta ree? Isin lamman akkam diimatta Qomactiin jira. yeroo saalihaa kiyya Mee mee dhungadhu mubee mee kiyya kana dhungadhu mee dhungadhu dhungadhu baradhu mee. Akkasi. Akkasidha. Ammallee ammallee tokko sii dabala gaalaarii kee keessa gaalaarii kee keessatti yoo na argan hin sodaatani waan ta'eef tokko sii dabaleetiin gaalaarii keessa seena. Akkasi. Hai hai. Akkana Aa tokko tokko hanqata qoy. Akkasitti gaalaarii keessatti galmoofneerra. Lakkii Tokko hanqata laa gaalaarii. Akkana. Goota. Akkasitti hubadhaa mucaan kiyyaa insha Allah maatii sitti nan naqaa nan xumuradhaa akka aadaatti akka amantaatti akka shari'aan eeyyamtutti nin fixadhaa nin fuudhaa nin fidaa bakka hin jirullee teessanii immoo ilaaltu. Teessanii. Yaa biyya san anaa fi jaartiin Mubaarak guddoonis harka wal qabannee footoo hojii kaananii ilaaltan. Kana itti himi akkasitti. Ansaar maal jedhaa jechuudha? Hello. Si gaafatee jaalala. Ana gaafate Maali? maas si galche. Gatiin jaalladheef. Fooloo irraa deebiftee? Fooloo sirraa deebisee siidhaa deebise. Mee yoo ati wajjiniin jiraatte an qamisiin uffadhaan kanaan booddee wallaahi abbaan fedhe sirraa nan deebisu sirraan bu'an kanaan booddee Maal jechuu nan barbaadde? sawwaradha. Abiibti taa'e qajeelaan ishii nan sawwaradha. Okay. Maal jechuu barbaadde? Qiyaamaan buusa wallaahi. Akkamitti fooloo narraa deebite ana nama waggaa meeqaa fooloo maal nan kabajju? Laa maal jechuu barbaadde siin jedhee fooloo miti si balleessaan. Maa sin balleessu bara ani akkam Maal jechuu barbaadde ati? Akkamitti bara keenya keessa yeroo kana keessa nutu jaalala gaafata malee akkamitti gaafatta ati bara kana barri kun keenya bara keenya akkono nutu gaafachuu qaba bara. Fooloo Keessa sirraa bara kan mucaanii. deebisuu si maraachee? Sareen ana wallaahi billaahi qas nan tuffatamaadha wara barkaaba. Maaliif akki kun? Akki kun akka ta'e Ansaar Ansaar Nama deeme jaalladha. Nu naman jaallannu nu qoy nu jaalala naman gaafannu. Maaf jaalala gaafattuma? Jaalallee koo gaafattaa jettee achi barbaaddee gaafatta malee. Eessa abbaa keetii jetta gaafa siin fokkotaadha. Obboleettii koo barri kun keenya. Oromoo keessaa fokkotaadha maal ofiin jettee of abaartu eessa jirtu? Jonqooroo. Akka nama tokkotti nan gorsaanii isii gorseen bu'uun barbaada. Obboleettii koo barri kun keenya barri kun keetii sii galee nu wajjin hin deemtaati. Sii galee hin dogongorin gara hin taane hin dhaqin. Mubaarak malee takka hin deemu. Gaafa siin as gortee achi gortee fokkottuu Oromoon qabdu ana jettee of abaartu eessa abbaa kee jirta? Maan Akkamitti gaafate? koomentii tokko barreessitee koomentii tokko barreessitee akkam gaaffiin jaalalaa sii deebi'a sii. Nan seene kaa. Komentii tokkoon bareedduu koo ana si fuudha adaraa jedhee kadhadhee Duraanuu milkaa'e. jaalachuuf Maal nu duraanuu guune nu jaalachuuf fuudhan guune. Yeroo yaa isiin mana isin koo dhuftu gaste warri moodii tana yeroo isiin mana koo dhuftu isiin na jala jiraan nan nama tokko hin galchinaa isii malee. Kabajaa Amma monitorri narraa kairachuudha yoo ati foloo deeffatte. Laa monitorri sanaan ga'u garuu dhaqee fooloo sii deebiseeyyi mana kootti isiidhaa monitora kenne sirraa immoo monitora fuudhee isiidhaa kenne. Ansaarii foolloon hundumarraa ka'e bar. Si qofa miti ansaar. Wallaahi. Maal jettaa kaa dhaqee monitora kennee fi ka'ee mana kootti sirraa fuudhee sana booda fooloo kee sii deebisa. Donqooroo. Yaa Rabbi. Qoy qoy nu qiyaamaatti fuuna moo akkamitti ati bara keenya keessa eh Laa barri hin mubaarak. fuunu nu. Akkam darbaadhaaf sii mubaarikii. Mubaarikiin darbii baransaadha. Wanni jiru waan akkanaa bira Ani jira. ani amma Jaalalli kan jedhu gaaffii kabajaan Mubaarik jaalalli mooyaan rakkina dabarsuun namaa waliin kufanii ka'uun namaa wareegamuun namaa du'uun waan akkanaa bira tafe. Inni kaan isa du'a nuuf malee isa namaa du'u miti. Dubarri fuulan Mubaarik tolaa Mubaarik funyaanan maqaan sii qabaa maali? funyaanan qabaa fuulan tolaa maalan ta'a jedhu isa naa du'ii barbaadu malee isa siifan du'aa miti. Bareedduu kiyya saaliyaa koo amanamtuu koo jaallatamtuu koo Wayi Maqaa maqaa si sii jaalladha. gowwana. wayi. Si jaalladha si As jaalladha. jaalladha. Bareedduu Na keessa keessaa ka'e bare balbalaa ansaarin jira. dhageenye. Na keessaa